Biyya keenya keessatti qaala'insi jireenyaa nageenyi dhibuun baay'ee ulfaatee jira. Gidduu kana keessumattuu torban kana immoo haala ulfaataatu saba keenya saba Horroo Guduruu Wallaggaa fi Wallagga Bahaa mudatee jira. Wanti kun wanta baay'ee namatti dhaga'amuu fi miira namaa tuqudha. Haalli nageenyaa dhibuun akkaataa kanaan sabi keenya akka boo'aa jiraatuu fi akka rakkatu taasisee jira jechuudha. Sabi keenya maaliif akka birmannaa dhabee fi nama isa gaafatu dhabee namaaf hin galu? Biyya seerrii fi olaantummaa seeraa jirutti akkaataa kanaan haadhotiin humna hin qabnee fi abbootiin daa'imni yeroo itti dararamu arguu caalaa wanti namatti dhaga'amus hin jiru. Abee Dongoroo iddoo jedhamutti gidduu kana taatee ulfaataatu ta'aa jira. Sabi keenya akka malee boo'aa jira. Jireenyi itti ulfaatee isarrattuu immoo haalli nageenyaa akka malee miidhee jira. Namoonni aangoo qabdan, namoonni dhimma kana furuu dandeessan, adaraa keessan bakka jirtanitti waliin mari'adhaatii saba boo'aa jiru kanarraa imimmaansa haqaa isiniin jenna. Egaa Waaqayyo wanta garaagaraa dubbachaa ture. Innis immoo haalli nageenyaa ulfaataan akka ta'uu fi namni keenya iddoo garaagaraatii akka buqqa'u kallattii garaagaraan Waaqayyo dubbachaa ture. Kanaaf egaa inni Waaqayyo dubbate ta'aa jira. Karaa kan biraa immoo Waaqayyo akka haala kana tasgabbeessuuf namoonni hundumtuu Waaqayyoon haa kadhannu. Saba keenya boo'aa jiru duukaa boo'uu qofa osoo hin taane Waaqayyoonis kadhannee fi furmaata isaa Waaqayyo akka nuu kennuuf Waaqayyoonis haa barbaaddannuun dhaamsa keenyadha. Inni kan biraan immoo namoonni Waaqayyo akka saba kana geggeessitaniif aangoo isinitti kennee fi bakka isinitti kenne adaraa keessan callistanii iddoo qabattanii taa'uu qofaa osoo hin taane sabi kun maaliif boo'aa jira? Maaltu jalaa badee? Haqa jalaa bade hundumaa sirreessuufiin saba kana boqochiisuun isinirraa akka eegamu isiniif dhaamna. Baay'een keenya saba kanarraa dhalannee saba kanatu nu barsiisee abbootaaf haadhota keenya lafa deemanii agabuu jiraatanii nu barsiisanii fi humna isaanii dhabanii nu guddisaa turaniif ammayyuu humna keenyaa osoo hin qusatiin bira haa dhaabbannu haqa isaanii dabeef haa falminuun dhaamsa keenyadha. Waaqayyo saba keenya boo'aa jiru, Waaqayyo saba keenya miidhamee jiruuf ammayyuu irree harkasaa ola kaasu malee maal jenna? Nuti humna hin qabnu, nuti waan goonu hin qabnu, garuu Waaqayyo inni waa gochuu danda'uu fi inni seenaa dabe jijjiiruu danda'u ammayyuu isaaniif haa falmuu, ammayyuu isaaniif haa dubbatuun jenna. Egaa bakka jirtanitti Waaqayyoon waliif kadhadhaa. Waaqayyo isa gargaaraa ta'e waliif waammadhaa jenna. Tokkummaaf jaalalaan waliin dhaabbadhaa. Diina qe'ee keessanirraa isin ari'aa jiru kanas Waaqayyo akka gab isinirraa godhu Waaqayyoon kadhadhaa isiniin jenna. Waan hundumaa kan danda'u Waaqayyodha. Waan hundumaa kan tasgabbeessu Waaqayyodha. Isa kanaaf namni kamiyyuu Waaqayyoon haa kadhatu, Waaqayyoon haa barbaaddatu, sana booda hundumtuu ni tasgabbaa'a jenna. Waaqayyo ammayyuu ayyaana isaa humna isaa isiniif haa baay'isu. Irreen gargaarsa Waaqayyoo bakka isin jirtanitti isiniif haa baay'atu jenna. Saba keenya saba kallattii garaagaraan miidhamee bakkee garaagaraatti boo'aa jiruuf Waaqayyo akka faradu shakkii hin qabnu. Waaqayyo ammayyuu yeroo dhiyootti imimmaan keessan isinirraa haqee nagaa fi tasgabbii guutuun akka deebitanii jiraattan shakkii hin qabnu. Waaqayyo isin haa gargaaru. Eebbifamaa.